kan harka dhiqachaa jirtan teessanii ol kaatanii kan koroonaadhaaf jecha sin beeknis gabbaatanii fageenya meetirii lamaa of walakkaa keessanii kan na daawwachaa jirtan bakka adda addaa teessanii baga ayyaana geessan ayyaana du'aa ka'uu nagaa koo sin daganne ashamaa akkam jirtu nagaan siniif haa ta'u. Fageenya keessan eegaatii seeraan na dhaggeeffadhaa dhaggeeffachuu qofas miti dubbii koos qalbeeffadhaa. Erga anaaf laattanii qalbii faamilee cimaa seenaa namicha tokkoon gabaabsee isinitti hima. Dafqee dafqasaa nyaachuuf olii gadi bujunjuree ganda xiqqoo tokko keessa hiyyeessa tokkotu ture. Baabura biyyaa biyyatti malu gaafa inni darbuu dhufu ganamaa fi galgala eegee kan riqicha banee cufu. Baaburri sun dhabaa sooressa daa'ima ga'eessa dureessa deegaa wallaalaa beekaa lubbuu kumaan lakkaa'amu kan of keessatti baatu ariitiin furguggisee kan akka bubbee kaatu odeeffannoo fudhatee akka inni jiru dhufaa nagaadhaan akka darbuuf riqa qixeessee cufaa. Namichi kun jaalala guutee irraa hafaa kan akka cirrachaa baay'atu ilma tokkicha qaba kan akka lubbuu isaatti jaallatu. Hir'uu jireenya baraan yoo qabaatillee madaa yoo argate nyaatee beela'us beela jabaa ilma isaa kana wajjin gammachuu guddaa qaba. Guyyaa tokko akkas ta'e ganama bariin ka'ee akka dheengeddaaf kalee ilma isaa waliin taphachaa gara hojii isaatti male. Ilmi abbaa isaa faana erga deemee achi ga'ee fuulleetti wal ilaalaa tapha taphachuutti ka'e. Abbaan daqiiqaa daqiiqaatti wanti garaa isaa yaadu ilma isaa al tokkoof irraanfachuun barbaadu. Qaawwaa baay'ee utuu qabuu kan imimmaan itti cobsu gara ilma isaa laalee gammada kan waan hundumaatti obsu. Dhala tokkitti qabuuf kan onneen ikkifatu ammaa ammaa ilaala ijarraan buqqifatu. Akka tasaa gidduu libsuu ijaatti saffisa isaa dabalee ariitiidhaan gulufee baaburri guddaan tokko achirraan darbuu dhufe. Naasuu raafamaan guutee yoo garaansaa bir'atu adiida qaxxaamuree abbaa abba jechaa jira gaafa ilmasaa mil'atu. Sekoondii tokkoof illee kan hin dhaabanne ciraa daandii kansaa qabatee baaburri dhufaa jira. Xiyyeeffannoo hundumaa ilmasaa qofaaf laatee riqicha cufuu dhiisee gara isaatti yoo kaate garaan isaa moga'ee yaaddoo fi gaddaan dhiigee yoo ilmasaa oolchuudhaaf riqicha gatee fiige baaburri fiigaa jiru kan baatu lubbuu kumaa. Hallayyaatti dhidhimee lubbuu kitilli dhuma. Imaltoonni achi keessaa gaafa adeemsa jalqaban riqicha banamu hacufamu wanta beekan hin qaban. Akka nagaadhaan ka'an nagaadhaan mana galuu taphaafi gammachuudhaan buburraaqaa imalu. Sammuunsaa yaaddoo kuusus yaada danuu kurfeessee ilma isaa irratti riqicha cufee jira oolchuuf murteesse. Gara abbaattotuu fiiguu ilkaan riqichaa bu'ee abba jedhee utuu iyyuu tokkichi ilma isaa du'e. Taateen kun hundumtuu erga ta'ee xumuree baaburichi dhiigaaf lafee ilma isaa irra nagaadhaan qaxxaamure. Ilma isaa akkam jaallatu adiidhaan miciressee saba badiisa oolchee boolla du'aa miliqse. Baabura sana dursee ilma isaa biraan ba'u dhiiga isaa tokkitti isaa utuu oolchuu danda'u imaltoota hedduu baraaruuf ilma isaa hadiidhaan qalee gammachuusaa awwaalee gara manaatti gale. Gaafa inni mana galu baaburri guddaan biyyaa gaafa inni darbuu dhufu namtichi daandii irra taa'ee riqicha banee cufu ilma tokkicha qabu riqa irratti gombisee lubbuu imaltoota danuu boolla du'aa hambise jedhee miidiyaan addunyaa kan biyya lafaa raase oduu simbirtuu jedhee tokko tokkoon gabaase. Imaltoonni sunis nagaa fi gammachuudhaan bakka gahan ni gahan. Oduu biyya raase dhaggeeffachuutti ka'an sirbaa fi burraaquudhaan tasa mil'anne malee kan du'a isa oolcha jira boolla hadiidaa galee kaan kaan dhagahanii tasa amanuu didan kaan abbaa ilmaatiif kennaa adda addaa fidan ansi'iin as gaheera adeemee deemsa dheeraa booldhina nyaachuuf ture ilma keen cufameera. Ni yaadattu waggaa 2000 dura
garatti gorru amne asifi ach olive gado tu bujunjuru baburo du akesete nye otu imalajiru dipinaf dabarsela te chubu kenyaf hirarse tokiche ilmasafa norati chinkarse si olke sanubase agadu afon kolche akkasitti karaa ilmasa kan badiisa nu oolche akkamitti akka fayyineef laga meeqan ce'ina aangoo qabeenya beekumsa kana kanan se'ina anis akkan akkana jedhee kanin isiniif hiru gatii fayyina keenyaaf wanti kaffalleen jiru egaa dhugaan dubbadhaa irraa quncisee qola gatii ofiif kaffalee nu fayyifateera tola. Galatuma